Ba'd darsii teenyaa tan tajwiidaa juz'ii lammaffaa kitaaba tajwiidul musawwar mana barnootaa markazul athar li'uluumil qur'aani wa sunnaa irra kan baratamu iddoo zoom akkasuma feesbuukaa fi yuutuub irratti illee kan gallakkeeffamu akkasuma telegiraam irratti illee darsii tana bakki irra jirru mata duree guddaa al-waqfu wal ibtidaa jedhurra jirra. Kanarraa darsiilee dabarte irratti waqfii xumurree ibtidaa'allee laallee turre. Ibtidaa'arraa kan laallee turre ibtidaa'a ikhtiyaarii laalleeti turre. Ibtidaa'a ikhtibaariidhaatu nuuf hafee jechuudha. Ibtidaa'ni bakkuma lamaan kanatti qoodama jenne kan filannoo keetiin jalqabduu fi kan ammoo mee yoo bakka kana jalqabi siin jaan akkamitti jalqabda waqfii ixxiraaraa faa dhaabanii mee bakka kana jalqabi yoo siin jaame akkamitti jalqabda jaanii bifa gaafiitiin siif dhiheeffamu jechuudha. Har'a karra jirru fakkeenyota misaala waqfiilee maali yookaan ibtidaa'a ikhtibaariyyii irra jirra jechuudha. Ibtidaa'ota irraa ibtidaa ikhtibaarii irra jirra jechuudha. Fakkeenyaaf thumma liyaqxac jedha Qur'aana keessatti man kaana yadhunnu an lan yansurahu Allahu fi dunya wal aakhirati falyamdud bisababin ila samaa'i thumma liyaqxac suuratul hajji ayata 15 irra jechuudha. Laamiin kun laamii sukuunaati. Thumma liyaqxac jedhameeti barreeffame. Thumma liyaqxac kana laamiin laamii amriiti. Hoggaanii fi agartee jalqabdu yoonii fi thumma ja'amee waqfiin ikhtibaaraa dhaabame badi'ii ikhtibaaraa akkamitti jalqabda kan jedhu jechuudha. Badi'ii ikhtibaaraa akkamitti jalqabama? Laamiin kun kasraa godhameeti liyaqxac ja'ama jechuudha. Liyaqxac maaliif jennaan arabni sukuunarraa hin jalqabdu. Kanaafuu liyaqxac jedheetiti jalqabama bad'ii ikhtibaaraa keessatti. Akkuma san wa ashaabul ayka kan jedhu irra guddaa mushafaatirra mushafa tokko tokko yoo ta'e malee irra guddaa mushafaatirratti iddoon tun hamzaa wasliitiin maleedha barreeffamte. Maaliif akkana barreeffamte jennaan riwaayaa biraa irra guddaa riwaayaalee jala deemuudhaa fi kan laamii tana harakaa gooti jechuudha. Laamiin hoggaa harakaa qabaate laamiin ta'ariifaa sababni inni hamzaa waslii barbaateef waan harakaa hin qabneef jecha gaafa inni agartee harakaa qabaate hamzaa waslii waan hin barbaaduuf hin qabu. Kanaafuuhi ittiin barreeffaminii dhiifame jechuudha. Wa asxaabu laykati jedhamee qaraama gaafsan. Gaafsan yoo inni fi irraa jalqabi jedhame qaraatii akkasii sanitti laykati jettee jalqabda waan si dhibuu hin qabu jechuudha. Waan harakaan irra Asitti ammoo laamiin sukuuna kanuma silaa sukuuna qaraamuu hamzaa waslii irratti hin barreeffamini gaafa kan akkamitti jalqabda? Al-aykati jetta jechuudha. Al-aykati akkaataa sanitti jalqabama. Jalqabbii ikhtibaaraa jechuudha. Kan itti aanu fakkeenyarraa bi'sa lismu kan jedhu. Bi'sa lismuun kun bi'saa irratti bi's jennee yoo kan dhaabnu taate waqfii ikhtibaaraa akkuma san yoonii fi agartee alismuu kanarraa jalqabi yoo siin ja'ame ibtidaa'a ikhtibaaraa akka itti jalqabamu ismi jechi jedhu kun asliin isaa ismi jechuudha. Isni kun asliin isaa ismi jechuudha. Isa kana ka'eeti laamiin ta'riifaa irra seene. Laamiin ta'riifaa hoggaa irra seene sukuuna lamaatu walit dhufe. Sukuunni tokkoffaa laami. Laamiin ta'riifaa mataa isaatiifuu sukuuna. Sukuunni lammaffaa siini. Arabni sukuuna lama bakka takkaan qaraatu. Kanaaf jecha sukuuna kana jalaa bahuudhaaf sukuunni lama akka wal hin xuyne tahuudhaaf iltiqaa saakineeniitiif jecha laamii ta'riifaa kana harakaa irra kaayan jechuudha. Kasraa irra kaayan. Gaafana maal taha? Lismu taha. Laamiin ta'riifaa kun yeroo ta'an yeroo cufaahu hamzaa wasliitii wajjiin deema. Akkanii fi sukuuna hoggaanii fi ta'e dubbifamuuf jecha jechuudha. Aslii isaatti waan hamzaa waslii isaa wajjin deemu isa dubbisuudhaaf. Kanaafuu gaafanii fi agartee isa kanarraa jalqabi siin ja'amu aslii sanirra deebitee alism jechuus ni dandeessa. Takkaahuu ammoo sababaa hamzaa wasliidhaa haajamsiisu sun kan laamiin sukuuna tahuudhaati laamiin gaafa kasraan irra kaayyamte kutee jira jedhee warra agartee lismu jedhus ni jira. Qabiilaa garii warra agartee Hamzaan wanni barbaachiseef laam dubbisuu fi gaafa laamiin harakaa qabaate hamzaan barbaachisu jettee lism jettu jira. Hanga ammaan tanaatti warra haasoo keessatti akkasi fayyadamuu jira. Hoggaa laamiin taariifaa harakaa qabaate warra hamzaa duran fidan. Warra ammoo aslii isaa irratti deebi'ee asliin isaa hamzaa laamii taariifaa dura hamzaa waslii jira jechuudhaan alismi jedhu jira. Hoggaanii fi jalqab akkitti jalqabamu jechi kun alism kanaas ni taha, lismiis ni taha jechuu akkuma lachuutu ni ja'amaa jechuudha. Kan sadaffaadhaa fakkeenyi itti aanu kan afuraffaa qul'illaahumma jecha jedhu. Qul'illaahumma kan jiru kun qul jee yoo kanii fi agartee dhaabamu taate ikhtibaaraaf, akkasuma ibtidaa'a jalqabi kan ikhtibaaraa yoo ja'ame Allaahumma huma ja'a. Allaahummaan gaa ni furdifama, maaliif jennaan hamzaan isa dura dabre qubee fathaati waan ta'eef. Laamiin lafzi jalaalaa akkuma dubbannee turre Allah jechuu fi Allaahumma jechuun tokko, hukmi isaanii takkuma, laamii lafzi jalaalaati waan ta'eef jecha. Kanaaf asitti ni furdifama, Allaahumma jaameetuma eegalamaa jechuudha. Fakkeenyi itti aanu alladhi tumina. Alladhi tumina kan jedhu kun alladhii je'ee yoonii fi agartee waqfii ikhtibaaraa dhaabe. Badii ikhtibaaraa yoo jalqabuu deeme asitti hamzaa lamaa wal qunname. Hamzaan jalqabaa hamzatul wasliidha. Kan itti aanu immoo hamzaa sukuunaati. Arabni hamzaan jalqabaa harakaa qabaatee hamzaan itti aanu sukuuna tahee bakka takkatti inumaahuu hin qara'an. Yoo ka akkasit dhufu taate, yoo ka akkasit ka dhufu taate akkam godhan? Hamzaa silaa jalqabaa san harakaa isaa laalaniiti hamzaa itti aanee dhufe ka sukuunaa kana jinsii harakaa saniitti maddi jijjiiran. Yoo hamzaan jalqabaa fathaa tahe jinsiin hamzaa itti aanu alif taha jechuudha. Yoo hamzaan jalqabaa kan wasliidhaa sun kan kasraan eegalamu tahe jinsiin hamzaa itti aanu ka sukuunaa ya'i taati jechuudha. Akkuma san yoo kan hamzaan jalqabaa dammaan kan jalqabu tahe ammaas jinsiin hamzaa lammaffaa ka sukuunaa waawitti jijjiiramaa jechuudha. Kanaaf amma asitti hamzaa lamaan kana bakka takkaa hin qara'amu. Tokko maali jijjiirama? Jinsii harakaa hamzaa jalqabaatti jijjiirama. Takka. Isiin lammaffaa hamzummaa waslii kunuu akkamitti jalqaba? Hamzummaa waslii kunuu akkamitti jalqaba? Hamzaa wasliidhaa sadeeysoon isaa yoo fi'ilii keessatti, af'aala keessatti yoo sadaffaan isaa dammaa tahe, dammaa aslii yoo ka ta'u taate, dammaa caaridaa kan tahin, dammaadhaan jalqaba. Yoo kan fathaa fi kasraa fi dammaa caaridaa taatu tahe immoo sadaffaan af'aala keessatti sadaffaan hamzaa wasliidhaa yoo sadaffaan isaa dammaa caaridaa yookaan fathaa yookaan kasraa ta'u tahe hamzaa wasliidhaatis itti dhufuuf jiraanna hukmi isaa bal'inaanii kasraan eegala. Kanaaf bakka kanatti imma sadaffaan fi'liidha. Jechi kun fi'lii sadaffaan isaa maali? Damma. Kanaafuu maaliin eegala? Dammaan eegalaa jechuudha. U'tu ta'a gaafa san. U'tu akka reefu dubbanne hamzaa lama bakka takkatti isa jalqabaa kanii fi agartee harakaa qabu isa lammaffaa isaa sukuunaa hin qaraatu jenne arabni. Akkam gooti jenne? Harakaa hamzaa jalqabaa saniini maddi jijjiirti jenne hamzaa itti aanu. Kanaaf akkami ja'ama? Uutuu miina taha jechuudha. Uutuu ta'a jechuudha gaafa kana. Uutuu miina akkaataa kanatti ja'ama jechuudha. Waqfiin tun maali? Badiin tun akkuma reefu dubbachuu turre badii ikhtibaara jechuudha. Kan itti aanu inimru'un halaka kan jiru kun yoo in ja'amee dhaabame waqfii ikhtibaaraa, badii ikhtibaaraa akkamitti jalqabda? Imru'un maaliif jennaan hamzaa waslii kun sadaffaan isaa dammaadha. Ismii keessa gaafa sadaffaan isaa dammaas haa tahu, fathaas haa tahu, kasraas haa tahu, ka fedhe yoo dhufe ismii keessatti sadaffaan isaa dammaa taanaan hamzaa wasliidha kasrumaan eegala. Waan fedhee haa ta'u sadaffaan isaa. Akkuma san Ciisa binu Maryam kan jedhu kana Ciisaa jennee yoo kan dhaabne tahe badi'ii ikhtibaara akkamii jalqabna? Yubda'u bihaa ibnu Maryam jedhamee jalqabama. Maaliif? Ismii keessatti sadaffaan isaa waan fedhe yoo tahes kasraan jalqabaa jenne hamzaa waslii. Akkuma san wa in imra'atun kan jedhu wa in jennee yoo dhaabne ismii keessa sadaffaan isaa waan fedhe yoo tahes maaliin jalqabame jenne? Kasraan jalqabama, imra'a taha jechuudha. Kan itti aanu fakkeenyonni kaasii gadii kana animshuu ka jedhu. Animshuu ka jedhu kana yoo an jennee dhaabne waqfii ikhtibaaraa Bad'ii ikhtibaaraa akkamitti jalqabna? Fi'lii afran tanaatu Qur'aana keessa jira. Jechoota afran Qur'aana keessa jirtu. Fi'liilee garii tanii fi agartee yoo aslii isii akkana kalaaltu taate sadaffaan isii dhammaa fakkaatti. Garuu akkuma reefu dubbannee dhammaan isii aslii miti. Sababaa maaliitiif jecha? Sababaa waawiin jamaacaa boodarraan dhuftee jecha isiilleen dhammaa taatee dhammaa caaridaa fudhatti. Fi'liin akkasii Qur'aana keessa tan dhufte afuri. Isii afran animshuu kan jiru summa quduu faqaaluu binuu fi samaawaati tuunii isaan jiru afran kanaa jechuudha. Isaan kun sadeessoon isaanii fi'liidha. Afcaala ta'uudhaa wajjiin dhammaa hoggaa zaahira kana ilaaltee agartu. Garuu dhammaa caarida malee aslii miti. Akkamitti dhammaa ta'uu beeyna? Fi'lii amri deebifna. Imshi fi'lii amrii mufrada deebifna. Imshi jechuun mufrada duggaa deebifne maal taha? Asliin imshi taha. Wanni sababni inni agartee dhammaa argateef maali jennaan waawiin jamaacaa heddummeessuu hoggaa barbaadame jechuu amrii tana fi'lii tana animshuu jechuudhaaf shiyuu jechuun ni ulfaata afaan irratti. Kanaafi shiinii irra dhammaan sadaffaa isaatirra kaayame malee asliin isaa imshii. Kanaafuu dhammaan tun caarida isa akkanaa kanaas Qur'aana keessa bakkuma afran tana jira inni kuni bakka afran tanatti kasraadhaan jalqabda. Akkuma reefu jennee dhammaa caaridaa fi'lii keessatti jechuun hamzaan wasliidha. Yoo sadaffaan isaa fi'lii keessatti dhammaa caaridaa ta'e takkaahu ammoo fatxaa ta'e yookaan ammoo kasraa ka ta'u taate wanni hamzaa waslii jalqabamuun kasrumaa jenna. Gaafa sadaffaan isaa immoo fi'lii keessatti dhammaa laazim ka ta'u taate dhammaan jalqaba jechuudha. Inni kun amma dhammaa caaridaati waan ta'eef sadaffaan isaa isa kana hundaafuu kasraan jalqabama. An jennee hoggaa dhaabame badii ikhtibaaraa imshuu jetta. Tum jaamee yoon waqfii ikhtibaaraa dhaabame iqduu akkuma san faqaaluu binuu kan jedhu kana faqaaluu waqfii ikhtibaaraa ibnuu badii ikhtibaaraa fi samaawaat hoggaa jalqabnu iituunii badii ikhtibaaraa iituunii akkuma reefu dubbanne gaa'ii hamzaan wasliidhaa booda hamzaan sukuunaa dhufee jira. I'tuuni akkan jenne hamzaan lammaffaa harakaa isa fakkaattu harakaa hamzaa jalqabaa fakkaattu jijjiiramaa jenne waan arabni hamzaa lama kan jalqabaa harakaa qabaatee kan lammaffaa sukuunatti bakka takkaa hin qaraanee fi kan itti aanu harakaa isa jalqabaa sanii wajjin wal fakkeessanii maal godhan jenne harfii maddii jijjiiranii. Kanaafuu iituunii ta'a malee i'tuuniin ta'u yoo irraa jalqabu. Fissamaawaat jettee i'tuun hin jettu iituunii akkas jettaa jechuudha. Amma jala kanarratti tanbiihaaf kaahe imshuu gubbaarraa fuudhee maal jedhe? Yubda'u bihaadhihi al-af'aal ni jalqabama fi'liiwwan kanneeniin jechuudha. Bihamzati waslin maksuura. Hamzaa waslii tan kasraa qabduun jalqabama. Li'anna al-harfa ath-thalitha minhaa harfiin sadeessoodha fi'liilee tanarraa madmuumun dammaa godhamaadha damman caaridan dammaan isaatu dammaa caaridaa jedhe. Undur safhaa 500 irratti bal'inaan hamzaa waslii akkaataa kamitti jalqabama kan jedhu mata duree if danda'e insha Allah bakka isaa dheenee ilaalla. Mata duree waqfii fi ibtidaa'a jedhu waliigala isaa waqfii ikhtiyaaraa, ikhtibaaraa, iddiraaraa, bad'ii ikhtiyaaraatii fi bad'ii ikhtibaaraatiis tahee amfiloota isaaniitii wajjiin mata dureelee guddaa kana kanarratti raawwanne jechuudha. Alhamdulillaahi har'aaf asumarra bullaa insha Allah jabaadhaa sirriitti irra dhaqadhaa sirri qo'adhaa kana qabannaan Qur'aana keessatti wanni waqfii fi ibtidaa'aa isinitti hin ulfaatu sirritti sirreessitanii qara'uudhaaf isiniif laaffataa jechuudha. Har'aaf asumarra bullaa. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.